Harka fuunee daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenyaa nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isinii wajjin haa ta'u. Kun televezyiinii Mo'arraa torbanitti yeroo akkasii kan isinii dhiyaatu sagantaa hayyoota keenyaa jedhamudha. Kan isinii dhiyeessus ani Isaayyaas Hordofaadha. Egaan daawwattoota keenyaa hayyuun keenya har'aa Dr. Birhaanuu Danuu jedhamu. As istuudiyoo keenyatti isaan affeerraa keenya kabajanii fudhatanii as istuudiyoo keenyatti waan argamaniif maqaa televezyiinii Mo'aa fi maqaa daawwattoota keenyaatiin baay'een isaan galateeffadhaa anaa dhufu jedheera. Egaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenyaa Dr. Birhaanuu Danuu jinmarii keenya utuu hin jalqabin dura mee Dr. Birhaanuun isinitti of beeksisu mee of beeksisa daawwattoota keenyatti. Birhaanuu Danuu Geenjoon jedhama. Kanan dhaladhee jedhe naannoo Oromiyaa keessa ta'ee zoonii Iluu Baaburii Goree lafa jedhamutti mandarri immoo kanan itti dhaladhee Gumaroo Aabboo kan jedhamudha. Kanan barsiisu kanan hojjedhu amma akka barsiisaatti Yuunivarsiitii Finfinnee keessatti waa'ee ikoonomiksii waa'ee dinagdee barsiisa. Achitti eessatti barattanii mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa lammaffaa fa'aa? Kanan baradhee sadarkaa tokkoffaa Goree keessatti yeroo durii sana yeroo sanaanii Abuuna Mikaa'el አንደኛ ደረጃ kan jedhamudha. Sana booddee hamma kutaa 8tti Goreedhuma keessaa ቀዳማዊ ኃይለ ሥላሴ ሁለተኛ ደረጃ ትምህርት ቤት ሄደማ sana booddee ፈተና ጀነራል ዊንጌት jedhamu tokko jira. Fatanaa fudhadhee tan achitti galee Addis Ababa keessa kan argamudha naannoo Gullalleetti. Hamma 12tti achitti baradhe. ዊንጌት 8 ka'ee hamma 12tti warra qabxii gaarii fidan barataa turanii. Sana booddee ዊንጌት booddee yuunivarsiitii Finfinneedhaa kan galtan. ዊንጌት booddee gaa yeroo sana keessa bara 66 kana keessa sochii cimaatu ture Itoophiyaa kana keessa. Baay'ee keessattumti ijoolleen barattoonni naannoo kanas kan jiranu biyya iddoo kan jiran hundumtuu mootummaa yeroo sana ture mootummaa Haayile Sillaasee irratti mormii cimaa adeemsisaa turanii isuma wajjiniin mormiin sun babal'achaa deemee ture. Anis carraan yuunivarsiitii itti fufuudhaaf ture. Kanumaan baay'ee bacancaraa ture. Isa booddee utuma teenye eeggannu inni duula jedhamu sun dhufe. Duula sana keessatti galmaa'etanii naannoo Waliisoo kanatti ture kanani ramadame. Garuu ani sadhiiseetanii akkuma mootummaan jijjiiramee labsiin lafa baadiyyaa fi lafa katamaa kana gara mootummaatti naannessu yeroo ta'u labsii sana namootuma tokko wajjiniin hojiirra oolchuudhaafin gara Iluu Baabuur deeme. Duula guddina gamtaa jedhama. Yeroo barattoonni
Itoophiyaa keessa jiran hundumtuu ergamaa geeddarama Itoophiyaa keessatti warraaqsa Itoophiyaa keessatti ka'e sana hojiirra akka ooluu fi barattoota gara baadiyyaa Itoophiyaatti kan dargiin bobbaase yeroo sana isa gaariidha. Sana booddee duula sana booddee yuunivarsiitii deebitanii moo? Egaa duula sana booddee wanti ta'e maa inni waa'een siyaasaa kuni baay'eedhuma cimaa ture. Akkuma beekamu keessatti naannoon keenya baay'ee rakkina cimaarra ture. Namni iddoo baay'eetti lafti isaa irraa fudhatamee warra abbaa lafaatii fi qotaa ture. Edda lafti suni deebi'ee fi jedhamee lafti kan sabaa fi kan mootummaati jedhameetu labsiin kan ba'ee isa akka inni hojiirra hin oolle warra abbaa lafootiis baay'ee wallaansoo qabsoo cimaa adeemsisaa turan iddootti isa duwwaa utuu hin ta'in garuma naannoo katamaa keessattis namoonni adda addaan wal gurmeessanii lolaa turani siyaasa kana iddootti qoodamee ture. Anis egaa yeroo sana dargaggoota turre siyaasa kana keessa sochii kana keessa seennee dhumarratti dargii wajjiniin wal dhabiisni yeroo ta'e jedhu warri mootummaan dargii mana hidhaa nu gashe namootuma nu fakkaatu baay'ee wajjiniin mana hidhaa sana waggaa 6 fi walakkaadha natti fakkaata turreetuyyuu kan nu biraa du'es baay'een jiru tokkeen keenya immoo bakka dhiisama isinii godhameera jedhamee akka habashaatti bara 1975tti mana hidhaadhaa baanee achumaan gara Finfinnee yuunivarsiitiitti deebine galle barachuutti kaane. Na ikoonomiksiidhaan galee duraani isaan dura waa'ee qorichaa waa'ee dhuma hikiminnaa kanaa barachuudhaaf kanani yaadaa ture. Kanani baradhesi natural science dha malee endawum social science hin barannen ture sadarkaa secondary wayin lammaffaadhaatti. Amma achi yeroo baaneennu namoota economics beekanu baratan akka Dr. Isheetuu Collee kana fa'aa wajjiniin hidhamne isa biraa bakka yaada arganneedhaani deebinee yeroo galleennu ani economics departmentittiin galmaa'ee baradhe. Achumaanitti digirii sadaffaas sumaanitti fuftan jechuudha. Egaa biyya natti utuu hin ta'in digirii sadaffaan booda asii akkan fixeeni egaa waaqni na gargaaree gooftaan na gargaaree qabxii gaariidhaan kan jedhamudha kanan fixe yeroo sanatti. Achumaani higher commission isa jedhamu jalatti akka barsiisuudhaan akkani ramadame yeroo sana mootummaatu nama ramadaa heddumaalletti ijoollee eebbisamanii fixanii jedhanii mootummaatu ramada ture ramadameetanii koomersii lafa jedhamtuttiin dhaqee economics barsiisee utuman jedhu yeroo sana carraan barumsaas baay'ee rakkisaadha. Scholarship argachuunis baay'ee rakkisaadha. Maaliif mootummaan akka ammaa kana warra gara dhiyaa kanaa wajjiniin waliigaltee hin qabu gaa dargiinoo baay'ee addaan citeera. Gara bahaa kana immoo yeroo baay'ee deemii baradhunaan jedhanii turanii ani achi dhaquu hin feene. Kanaaf utuman eeguu amma waggaa
har'a gara waggaa 21 hin ta'a. Biyya Ingiliziitti jijjiirama booddee jechuudha kun egaa. Dargiin egaa kufee booddee? Dargiin kufee booddee biyya Ingiliziitti iskoolaarshiippiin argadhee digirii koo lammaffataa achittiin baradhee kanan baradhee yaa'u international economics, international banking and finance kanaanii masters of science kan jedhamu digirii sanaan hin eebbisamee asumatti deebi'ee utuman tajaajiluu utuman barsiisuu deebi'ee sana booddee har'a gara waggaa 10 waliin ta'a biyya Jarmaniitti iskoolaarshiippiin argadhe. Jarmanii Bremen lafa jedhamu yuunivarsiitii jedhamuttiin fixee waggaa 3 walakkaa barumsi waggaa 4 achitti fixeetan deebi'ee dhufee ammasuma barsiisaa jira jechuudha. Baay'ee gaariidha. Baay'ee gaariidha. Egaa bara dargii sana bara hidhamtan sana dhaabbileen siyaasaa shantu ture yeroo sana Imaalidii jedhama ture. Isheetu colleen fa'aa immoo Icaat kan jedhamu keessa turan. Miti dhaabbata cunqurfamtoota Itoophiyaa kan jedhamu keessa turan. Karaa siyaasaa kanaatiin immoo karaa bifa maaliitiin kan hidhamuu dandeessan? Egaa akkaminni yeroo sana akkuma jedhamu yaanni jiru kuni waa'ee sooshaalizimiiti egaa. Sooshaalizimii jenna yeroo sana maa'inni crudely yeroo afaan keenyatti deebisnu walqixxummaa hundumaa kan jedhuudha. Waanuma hallee walqixxeetti hiratanii wajjin jiraachuu wal gargaaranii jiraachuu kan jedhuudha. Namoota rakkachaa turanii fi waanni kuni baay'ee nama kakkaasa. Isumaan immoo naannoodhuma baay'ee hacuucamaa ture keessaa gatii baane jenneedhaa fi utuudhuma ilaallu nus kana keessa linnee gara fuula duraatti adeemsisuu qabna utuu jennu amma yeroo sana egaa dargiin akka mootummaatti wattaaddarootuma baay'ee sabuma keessaa bahani waanuma yaada gaarii qabanu fakkaatu turan jalqabarratti lafas gatii sabaaf deebisanii jedhanii waanuma halle waan tokko waan nu yaadaa turre gatii deebisaa turaniidhaa fi gara fuula duraatti gara diimokiraasiitti akka adeemu mootummaan sabaan filamuus akka dhufu jenneetuyyuu iddoo iddootti carraaqaa turre. Asirratti Dr. Isheetuun Faan illee garuma cahati naannoo sana hin turre jarri gara probably gara Ihaappaa fa'itti kan jarri intanii jedhan innaa maqaa sanaan hidhan garuu inni amma kana iddoo fudhatees miti namoonni gara biraanis jiru har'a inni du'eera isatti gatiin dhiyaadhuuf maqaadha malee garuu nuyi naannoo Haayiluu Garbaabaan faan jiru turanii Haayilee Fidaan faan jiru turanii Dr. Kadir Muhammad faan kan jedhamanu jiru turanii namoonni har'a umuriidhaan jiranus namoonni akka Kaasahuun Biraanuu faa Andaargaachoo Assaggid faa Nagada Gobazee faa namoota akkasii kana kan dhaabanii Me'isoon kan jedhamu jira isa namoonni baay'een naannoo keenya dhufne isa sappoortii gooneetu maqaa isaatiin kan hidhamne jenne. Baay'ee gaariidha. Egaa yaadannoo duriiti. Egaa bara sana dur bara mana barumsaa turreanis lafti qotee bulaa ta'u jechuudhaan hiriira nagaafaa baana turre. Egaa dargiinis yeroo aangootti ba'u jalqaba duraa kan inni godhee bara 67 ji'a gurraandhala keessaa natti fakkaata 25
lafa qotee kan uummata akka ta'u godhee labsee lafti qotee bulaaf haa ta'u kan jedhudha. Amma immoo lafti kan mootummaati kan jedhudha. Maanni garaagarummaan sun kan amma kamturra gaariidha. Waa'ee karaa gahaa jechuun karaa dinagdees siyaasaas ilaaluu dandeenya, politikaas ilaaluu dandeenya. Bara durii fi yeroo sana lafti kan uummataati ture. Amma immoo lafti kan mootummaati kan jedhudha. Kun garaagarummaa qaba. Guddina biyyaatiifis guddina uummataafis walumaa galatti mee. Egaa garaagarummaa qaba. Garaagarummaan inni qabu maa inni lafti kan uummataati yoo jedhamee haa ta'u malee uummanni naannoo tokko lafa sanaa tokko ta'ee individually yookaan immoo akkuma uummataatiin itti tajaajiluu hin danda'a. Qabiyyee lafa isaas ijoollee isaattis dabarsee yoo barbaades immoo inni dhuunfaadhaan qabate namni tokko dabarsee qabsiisee itti liqii fudhachuu hin danda'a yookaan gurgurachuus hin danda'a. Kuni egaa dhuunfaadhaan lafa kana kan ofii godhachuudha kan inni ilaalee jedhu. Lafti kan sabaatii kan uummataati yeroo jedhameedhamu uummanni naannoo jiru lafa akkuma isa barbaachisuun walii qoodee wal gargaaree qotee buluu hin danda'a. Garuu lafti kan mootummaati yeroo jedhameedhamu mootummaan sun mootummaa akkamiitiin ni jedhamu ka'uu qaba. Mootummaan lafa qabaatee ta'ee jennaani lafti biyya keessatti baay'ee hundumaafiyyuu hundee risoorsii kan ta'edha. Hundumaaf ijaajji lafa irratti kan hojjetamu. Warshaan yookiin faabrikaan kan inni dhaabbatu lafa irratti. Qonni kan ta'u akkasi. Horii horsiisuun beellada qabachuun kan danda'ame jedhamu lafaa wajjin. Waan tumtalle lafaa wajjin gatii wal qabee jedheedhaa fi waan laayyoo fakkaata malee lafti kan mootummaati yeroo jedhameedhamu sabni naannoo sanaa irratti waan murteessaa gochuudhaaf hin danda'u jechuudha. Kanaaf mootummaan yeroo barbaade jedhu akka barbaadeen lafa kana nan barbaada misoomaaf hin barbaada jedha hin kaasaa jalaa butee namoota barbaaduu fi kennuu hin danda'a dabarsuu hin danda'a waan akkasii dhufuu hin danda'a. Garuu mootummoonni immoo sabaan ijaaramanii filamanii jedhanii lafa kana yoo itti ajajuudhaaf jedhanii bu'aa argachuunis hin danda'ama karaa tokko. Maaliif lafti yerootti babal'achaa waan deemu miti. Lafti al tokko waan kennameedha. Amma lafti Itoophiyaa keessaa bakka waanuma qabnuudha. Nan babal'isa wette hidhattee loltee biyya gara biraa qabachuudhaan hin danda'amu yeroo ammaa. Lafuma qabnu kana. Lafti naannoo Oromiyaas akkas, kan Amaaraas akkas. Lafoota kana mootummaan seera qabeessi seeraan bulu bu'aa saba isaatiif kan yaadu immoo ta'e jedhee lafa kana baay'ee karaa qusannaadhaan akka hojiirra oolchu namni. Namarraa lafa ayaati kan lafti kun si hin ta'u jechuu lafarraa butee gara biraadhaaf kennuu utuu hin ta'in akka barbaachisaa ta'eedhaani namoota qotatanii bulanuufis lafa kana kennuu hamma ga'aa ta'e ilaalee kennuufii hin danda'a. Nama immoo zimmedhee lafumarraa buqqiseedhuma kana akkasin godha jedhee waa tokko utuu hin godhin alternative wayንም karaa gara biraa waan nama gargaaru utuu hin godhin isa irraa fudhatu utuu hin ta'in mootummaan lafa barbaadu yeruma haala misoomaa fi lafa fudhachuu hin danda'a biyyuma eessaatiiyyuu. Yeroo fudhatee jedhu naannoo sana namoota jiranu garuu karaa gahaadhaan iddoo gaariitti yoo baay'atee yoo yarate akka isa duriitti akka jarri jiraatan lafa qopheessee waan jarri ittiin bulan waan jarri qotatan qopheesseeni gargaaree indaganaa qubachiisuudha. Kuni
Egaa yeroo biyya keenya ilaallee jennu yeroo baay'ee kuni karaa gaariidhaan hojiirra hin oolu. Keessatti yeroo dhiyeenya keessatti mormiis kan kaasee jedhee lafa naannoo jirutti namoonni dhuunfaadhaanis deeggarsa mootummaa garuu kan qaban dhuunfaadhaanis karaa adda addaatiinis mootummaanis investimentii wayንም egaa waanuma adda addaa sababii adda addaa uume lafa kana sabarraa fudhachuu saboota immoo lafa sanarraa yeroo buqqaanii jedhan immoo waan quubsaa deeggarsa quubsaa utuu hin kenniniif idduma iddootti facaasuun waan akkasiitu iyyuu ture. Kun rakkina cimaa ture. Yeroo dargii sana gaa wanti jiru maa inni naannootti deemamee saboonni waldaadhaan waldaa qotee bulaatiin inni katamaa keessa jirus waldaa warra katamaa keessa jiraatuun jedhamee qoqophaanii idduma halletti gurmaanii individually dhuunfaadhaan hundumtu warri miseensi maabaraa suni lafa jaraa hin qotatu hin bushatu. Walii wajjin immoo waan itti fayyadamuu danda'an fakkeenyaaf amma lafa akka caffeefaa lafa akka lafti horiin dheeddu grazing land bishaan faa bosona faa waan akkasii immoo wajjiniin mari'atanii akka jarri itti fayyadamuu godhamaa ture. Egaa waan akkasii ture. Injira amma yeroo si'anaa kana baay'ee iddoo baay'eetti biyyuma Itoophiyaa guutuu keessatti Oromiyaa duwwaa utuu hin ta'in naannoo Gambeelaas fudhachuun hin danda'ama. Naannoo Baniishaangulis fudhachuun hin danda'ama. Lafti saamamaa ture namarra. Daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya kan hordofaa jirtan kun televezyiinii Mo'arraa torbanitti yeroo akkasii kan isinii dhiyaatu sagantaa hayyoota keenya jedhamudha. Sagantaa hayyoota keenya har'aa kana keessatti kan mari'achaa jirru barsiisaa yuunivarsiitii Finfinnee keessatti barsiisaa diinagdee kan ta'an Dr. Birhaanuu Danuu wajjin marii gochaa jirudha. Mariin keenya faarfannaa tokko booda itti fufa. Gargaarsi kee baay'eedha baay'ee caal jechuun danda'u nan faarsa'ee gaarummaan kee baay'eedha baay'ee gargaarsi kee baay'eedha baay'ee caal jechuun danda'u nan faarsa'ee. Anin rafadu, anin nagadu. Asin nangaya jede, guya to kole yadim beku. Jesus, yani ke anarrat ta ejra. Maqaan kee ulfaatu bara Yesuus yaanni kee anarratti ta'ee jira maqaan kee ulfaatu bara
rakkataa rakkoo keessaa baasuuf hin dandeetta dandeettirta kaduu illee boolla keessaa baasuuf hin dandeetta dandeettirta Yesuus abbaa koo dukkana koo na ibsite Yesuus gooftaa koo waanjoo koo narraa cabsite dinqisiisa anarra gayuun koo baay'ee dinqisiisa attamiin irraan fedha dukkana sakaleessa attamiin irraan fedha rakkina sakaleessa har'a garuu hin jiru hundinuu darbeera amma garuu hin jiru hundinuu darbeera humna waaqayyootiin du'arraa feera humna waaqayyootiin bareenaan feera ulfaadhu Yesuus ulfaadhu abbaa koo anaaf taate jirtai boqonnaa gaaf rakkoo boqonnaa gaaf rakkoo kafte anenen rafadu anenen dagadu asin nangaya jede guya to kolle yadim beku Yesus yani ke anarrat ta'ejira maqaan kee ulfaatu bara Yesuus yaanni kee anarratti ta'ee jira maqaan kee ulfaatu bara daawwattoota keenya egaa marii keenyatti deebineerraa nu wajjin tura. Egaa amma yeroo ammaa kana biyya keenya keessatti geeddaramni mul'ataa jira, geeddaramni ta'aa jira. Matis socho'eera geeddarama kana sin akkamittiin ilaaltu? Egaa geeddaramni kuni waan baay'ee inda'uun kan turedha. Kan turedha geeddaramni kuni mootummaan dargii edda kufee mootummaan inni mawwanaa ture kuni
edda iddoo bu'ee waggaa 27. Waggaan 27 jechuun waan laayyoo miti. Genereeshinii tokko oli. Genereeshiniin tokko biyya tokko keessatti waggaa 25 waggaa 27 jechuun baay'ee baay'ee dheeraadha. Waggootii kana gidduutti jalqaba irratti isa dargiin nama hidhee yeroo dargii sana namnis siyaasaan addaan wal qoodee inni kaan wal ajjeesee seera dhabeessinni rakkisee namni baay'ee abdii kutee inni kaan baqatee ala ba'ee bakka ikoonomiin isaas manca'ee gara fuula duraatti deemuu hin dandeenye. Iyyumnis baay'ee babal'atee yeroo ture sana jarri mootummaa isattaanu dhaaban kun yeroo dhufanii jedhanii namni baay'een abdii hudhatee ka'ee ture natti fakkaata. Abdiin sun himaa inni yoo yaaratee namoonni kun karuma hallee lolanii jarris hacuucaa ilaalanii waanuma mootummaa gaarii sabaaf kan dhaabbatu iddoo buusuu hin danda'u kan jedhamuudhaan nam tokko tokko abdii qaba. Baay'een illee shakkii qaba ture. Baay'een sabaa shakkii qaba. Maaliif garuu ati hin beenne gaarii irraa garuu ati beektu isa gadhee dhanammi kan xinnoo isheen isa barteetti. Innaa sana booddee wanti ta'e jedhee waan hin eegamne ture. Namnis wal qoodee wal qooduu duwwaa utuu hin ta'in warri wajjiniin dhufanii mootummaa ijaaruudhaaf wajjiniin galanii jedhanii jaarmiyaan siyaasa adda addaa inni akka ABO faa inni akka jiru baay'ee ari'anii of keessaa baasanii of duwwaadha dhuunfatanii qabatanii iddoo. Edda of duwwaadha qabatanii jedhanii booddee immoo seerri baay'ee hundumtuu nama sakaan waan achi fageessee warra hafe kana namoota muraasa duwwaadhaa fi absolute power kan kennu ta'ee ture. Kana keessatti mormiin yeroo yeroodhaan ka'aa ture. Keessatti naannoon Oromiyaa tasgabbaa'ee hin beeku waggaa 27 kana. Ijoolleen dargaggoon the most productive kan waan baay'ee hojjechuu danda'anii umurii jaraa baay'eesaa mana hidhaatti fixani. Mana hidhaa duwwaa galuu miti. Waanuma yakka adda addaatu hojjetamaa ture. Amma dhiyeenya namni dhiyeenya gatii fuula dura ba'eedha. Nummoo karaa qormaata adda addaatiin durumayyuu utuu amma fuula dura hin bahin hin beekna waan hojjetamaa ture. Garuu dubbatamee fuula dura bahamee baay'eensaa yoo dhuma tuttuqnee dhuma walgayii adda addaa irratti kaasne malee hin dubbatamu ture. Amma gatii ifa ta'ee jedheedhaaf. Kanaaf naannoo adda addaatti iddoo baay'eetti Oromiyaa soo ta'ee jedhee naannoo Amaaraa soo ta'ee naannoo gara kibbaa dabuubii kana soo ta'ee jedhee naannoo yaadattu naannoo Gambeellaa keessatti Anyook irratti waan ta'ee jedhee naannoo Beniishaangul kana keessa warra Amaaraatti Gurra Fardaa keessatti wanti ta'ee jedhee wantumtaan baay'ee waan nama suukanneessaa. Kana biraan immoo iddoo amma gidduu kana rakkinni ka'aa ture amma fuula dura ba'e malee naannoo Somaaleetti rakkina cimaadha kan ture jedhe. Yeroo dheeraadhaaf rakkina baay'eedha. Namni baay'ee gadi qabamee keessatti maxxantoonni immoo akka waan barbaadan akka hin kabajne akka katabanii hin baasne yaada jaraa akka sabaaf hin goone. Warri gaazexeessootaas waanuma dubbataniin hundumaa baay'een jaraa qabamanii mana hidhaa keessatti lixanii. Isa duwwaa utuu hin ta'in jaarmiyoonni adda addaa gooli humtoota jedhamee mana federaal intaniidhaanii bakka bu'oota sabaatiin mana sanaanii ABO'nis warri Gimbootii Torbaas bakka akkuma kanaan intanii ta'anii akka bakka wantum talle muddamee qabamee
namoota yartuudhaan waan barbaadan akka hojjetame ta'an. Karaa dinagdee saamicha cimaa akkasin jedhamne kan ta'a ture. Saamicha cimaa. Walqixxeen immoo walqixxummaadhaan hojjennaa, dimokiraasummaadhaan hojjennaa waan akkasiiti jedhama. Garuu yeroo laalamee jedhamu tokko wanta akkasii mul'achaa hin turre. Unfairness sirrii waan hin taane. Walqixxee hundumaa waan sappoortii hin goone kan ta'a ture. Egaa badiisni kun hundumtuu amma keessumatti naannoo Finfinnee kana namoonni baay'een quba qabuu dhiisuu hin danda'u. Naannoo Finfinnee kana keessa namoota baay'eedha kan buqqa'ani. Namoota lafa malee qotanii buluu malee waa tokko hin qabne. Carraa gara biraa kan uummachuu hin dandeenyetu lafti jaraa irraa guuramee maqaa investimentiitii fi maqaa katamaa wayin Finfinnee babal'isuutiin kan ka'e kaayyoo godhatanii namoonni yartuun saba naannoo kana jirarurraa lafa fudhatanii kumaatamaan kan lakkaa'amu namni lafa isaa dhiisee ammayyuu rakkina cimaadhaan akka inni ta'ee jedhu godhame. Kanarratti amma ijoolleen egaa ijoolleen naannoo yeroo yakki kunis rakkinni kunis yeroo cimaa deemee jedhee naannootti ka'anii harka duwwaa waan mormii jarri godhaniidhaan baay'een hoo hidhameyyuu baay'een hoo du'eyyuu baay'een hoo madaa'eyyuu sana booddee Waaqayyo nu gargaaree awaajiin labsiin wattaaddaraa allama bayeeyyuu waa tokko fiduu hin dandeenye amma kanaanii achuma keessaa Waaqayyo biyya kanatti fuula isaa deebisee namoonni dhukkubni sabaa kun dhukkubsuun itti dhaga'ame ka'aniituyyuu karaa hin yaadamneedhaan namni kana yaadne gaa yaadni Waaqaatii fi yaadni namaa amma lafa amma samaayee walirraa fagaataa'edha matsaafni qulqulluu. Akkuma kana nuyi karaa gara amma utuu inni humna qaba jedhu utuu lolee mootummaa kana nan jigsa jedhee dhufe badii cimaadha ture kan hojjete. Maaliifi jarri sin callisanu sabni hin du'a qabeenyi mancaa rakkina baay'eetu dhufa ture. Amma Waaqayyo kana ilaaleetu achuma keessa warruma mootummaarra jiru keessa namoota dhukkubni saba kanaa itti dhaga'amuu danda'u qopheessee baase. Ennaa kuni warri amantee baay'ee nus dabalatee baay'ee Waaqatti bu'aa turre. Maal ta'uu danda'a? Sabni kun maal ta'a? Yaa Waaq maal kanatti nuu qabdu jennee waan kana nagaadhaan xumuri jedhamee nami baay'ee halkanii guyyaa boohaa ture kadhachaa ture kanumaanii kunu amma Waaqayyo karaa nagaadhaanii waan amma argaa jirru kana fide. Waaqayyo karaa keenya dhaga'eera. Waaqayyo karaa keenya dhaga'ee kana fidee baay'ee kan nama gammachiisuudha. Isa booddee waan jedhames waan baay'ee waan hojjetame waan baay'eedha. Namoonni keenya hin hiikamani waggaa 27 ijoolleen dargaggoon achi dhaqanii amma kaffiyaaloo fa'aa miilla irraa citee akkas ta'ee baay'ee nama waan boo'ichisuudha. Annaa namni baay'een baay'ee kuma meeqaan kan lakkaa'amu naannoo hallee hiikamanii indaganaa jaarmiyoonni adda addaa warri durii goolii humtoota jedhame lakkii goolii humtoota miti mormitoota galanii mormanii yoo yaada jaraa kaayyoo jaraa sabni fudhataafoo ta'e jarris iddoo bu'uu hin danda'u. Dorgomtoota jarri kun dorgomtoota nu wajjin haa dorgomanuu diimokiraasiin immoo dorgomtootaa fi warra taayitaarra jiru gidduutti karaa nagaadhaan hoo adeeme malee diimokiraatawaan hin jiru jiraachuu dhaabbachuu hin danda'u kan jedhudha. Namoonni adda addaa kan bahanii jedhanii biyyatti deebi'uudhaa fi kunoo waanuma arginu gidduu kana OMN faan dhufaniiru warri Gumboot 7 dhufaniiru warri ABOs immoo kunoo dhufaa akka jiranudha. Faayinaal intiniin
kun hundumtuu maa inni tasgabbii saba keenyaaf fiduu hin danda'a. Amma maa inni wanta sila kaastee jette wanti guddaan kun akka nurkaa hin baane maal gochuudha qabna. Tasa nurkaa ba'uu hin qabu. Nurkaa baataanaan baay'ee neetaa rakkisaa keessatti deebinee galla jechuudha. Sabni keenya karaa ta'een tokkummaa isaa cibsatee walii wajjin harka wal qabatee wanti jalqabame kun akka inni gara booddeetti hin deebine warra hoogganaa jiru kanaa wajjiniin yoo nu balleessines nu qunxuuxaa nutti dheekkamaa nu gorsaa jedhaniiru. Dr. Abiyyi faanes obbo Lammaan faanes warri kaanes. Kanaafi waan badu karaa nagaadhaan ittimu jarris immoo dhaga'uudhaaf immoo qophaa'u ta'uu qabu. Karaa dhannee itti sabni itti iyyatu kana akka kunoo akka karaa televiizinii kanaas karuma even fiizikaaliyyuu dhaqanii ofumaan argamee waan badus waan tolus wajjiniin mari'atanii karaanii warraaqsi kun itti cimu gochuun baay'ee barbaachisaadha. Gara booddeetti deebi'u jechuun baay'ee rakkisaadha. Maaliif kanan jedhu waa lamatu jira. Yeroo jijjiiramni dhufee jedhu jijjiirama sanaa kan deeggaru hin jira sappoortii kan godhu jijjiirama sana immoo kan mormu immoo hin jira. Foorsiin mormu. Foorsiin jijjiirama kana mormu amma waanuma ilaalaa jirrudha. Waanuma ilaalaa jirrudha. Foorsiin jijjiirama amma jiru kana mormugaa isa rakkina dur nurratti hojjetamaa ture sana. Isa nu dur akka hin dubbanne fuula dura baane yoo dubbanne kuni goolii humtuudha jedhamee isa mana hidhaatti guuramu sana. Waan sana lafa sabarraa isa guuree namoota muraasaaf isa kennu. Liqii mana baankii isa kan dhowwatee namoota muraasa duwwaadhaaf namoota yaraadhaaf kan faasiliteetii godhu. Foorsii sanatu iyyuu har'aa jijjiiramni inni korrapshinii inni hattummaa inni saamummaa lafa haqa namaa haafuusa jedhu kana jijjiirama kana kan amma mormaa jiru isa dur badiisa nutti fidaa ture sana. Inni warri badiisa fidaa ture kun immoo karaa baay'eedhaanii waan baay'ee of harkaa qaba. Horii sabarraa guurratanii of harkaa qabu waa baay'ee ittiin hojjechuu hin danda'u jedhanii yaadu. Warra goolii huumu iddootti dhaqee warra instability wayinam jeequmsa adda addaa warra fidee jedhu faayinaansii gochuu hin danda'u. Karaa gara biraas mana mootummaa hojjetoo keessatti hundee qabu ammayyuu. Maaliif namoonni baay'een korrapshinii sanarraa karaa adda addaatiin bu'aa argachaa ture. Lafa gurguree warra lafa biturraa warra lafa gurgururraa waa butachaa ture. Biirokiraasii dhumti mataansaa. Har'a iddoottis amma jeequmsa adda addaa mootummaan baay'ee kana faana bu'uu qaba. Namnis baay'ee kana faana bu'uu qaba. Iddootti riippoortiin dhufee jedhu waan suukanneessaadha. Namni amma soo ta'e jedhee namoota hin beekamneeni iddootti baay'ee rakkina baay'ee ajjeesamaa jiru. Qabii isaanirra buqqaa jiru. Innaa kana indoom small group jedhanii individually namuma individually ijoollee xixiqqoodhuma iyyuu qabanii iddootti lafa jarri bu'anu hin beekamu ijoollee dhumti jiru dargaggootuma waggaa 16 waggaa 20 waan akkasii iddootti hin baduu jedhanii amma intiniin jiru. Kana mootummaan baay'ee cimsee faana bu'ee utuunni babal'achaa hin deemin waan kana intini jala galfachuu qaba malee to'annaa jala bulchuu qaba malee zimmeedhameedhuma akka waan laayyootti ilaalamuu hin qabu. Babal'achaa deema. Rakkina xinnootu babal'atee deeme booda akka hin deebinetti rakkina uumuu danda'annaa kun hin jira. Kanaaf ani akkan ilaalutti amma mormii amma jijjiirama jiru kana mormii yeroo baay'eedhaan
namni baay'een itti du'e namni baay'een qaamni isaa itti badee kan dhufe gatii ta'eedhaa fi akka waan guddaatti ilaalamuu qaba kun. Kabajamtoota daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenyaa kan hordofaa jirtan kun televezyiinii Mo'aarraa torbanitti yeroo akkasii kan isinii dhiyaatu sagantaa hayyoota keenya jedhamu keessatti hayyuu dinagdee kan ta'an barsiisaa yuunivarsiitii Finfinnee Dr. Birhaanuu Danuu wajjin marii gochaa turredha. Mariin wajjin gochaa jirru kun dheeraa waan ta'eef har'aaf asirratti dhaabnee torban dhufu immoo kutaa lammaffaa fi isa dhumaa isinii dhiyeessinaa waan hordoftanii fi isin galateeffannaa hamma torban dhufutti nagaatti kan isiniin jennu ogeeyyotii kaameeraa Naatanaa'el Boonjaa Dassaalany Hirphoo fi Fiqiruu Haayiluu qophii kana immoo qopheesse kan isinii dhiyeesse anis Isaayyaas Hordofaa nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isinii wajjin haa ta'u jenna.